Yesus doa ke Masih doa ke Yesus doa ke Masih doa ke Amin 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 doa kaera amin amin masih jiratana amin amin abdi nuuf kenneera amin amin nuufe sinfura amin amin doa kaera amin amin ergabbasa jira amin Ashamaa harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota ayyeetu shoo nageenyi fi araarri jaalalli waaqayyoo bakkuma isin jirtanitti isiniif haa baay'atu alaaf keessa jiraattanii kan hordoftan dura keessaniin idil addunyaa kanarratti kan argamtan hordoftoota amantaa kiristaanaa maraa bagattiin isin ga'een isiniin jira bagattiin keessanii baga gammaddanii guyyaan kun guyyaa addaa guyyaa itti gooftaa keenya Yesuus Kiristoos itti du'amu eegadha. Guyyaan itti ardii du'aatti hambisee diinota hedduu leeyyaasisee osoo isaan du'e jaanii eeganu inni mirga abbaatti kan argame maqaan waaqayyo gooftaa Yesuus Kiristoos haa galateeffamu isiniin jira. Baga isaan gargaaramtanii guyyaa har'aa kana geessanii namoonni baay'een beektonni hayyoota kan ta'anii fi namoonni addunyaa kanarratti namoonni iddoo olaanaaf qabaniif gurguddoon isaanii addunyaa kanarra kan darbanii guyyaa kana qaqqabatan hedduun isaanii jiru. Aniifis immoo waaqayyoon gargaaramnee carra qabeeyyii taanee guyyaa kana keenyarra deebina keenya osoo hin taane inni jabaa ta'ee waaqayyoon qaqqaaree waaqayyoon eegee akka keenya inni hin dadhabne akka keenya inni hin mugne waaqayyo maqaan isaa haa galateeffamu. Guyyaa kana ga'uu kootti hedduun gammada. Haalli yoo mijachuu baatan namatti yoo toluu baatan waaqayyo immoo eenyumattu tola. Fuulli isaa ifaadha. Akka keenya kanaa miti garaan jabaatu jibban baatu qulqulluudha. Maqaan waaqayyo gooftaa malee haa galateeffamu jira. Egaa obboleewwan koo guyyaa kana ga'uudhaaf waaqayyo nu galateeffachiisa. Maatii keessan yaaddanii hiriyoottan keessan yaaduu dandeessu guyyaa kanatti. Ayyaana kana osoo hundumtuu maatii ofii wajjin dabarsee hedduu kan namatti toludha. Erga hin taanes immoo inni guddaan fayyaa qabaachuu. Fayyaa qabaattanii kolfa madaamii keessatti shiniis distii walitti buusaa yoo ooltanis inni guddaan keessi keessan hafuurri keessan waaqayyo wajjin walitti fayyina qabaachuudha. Akkasiin isiniin jira. Baga geessanii baga gammaddanii guyyaa kana hedduu gammachuu guddaa namatti dhagahama. Sobee jiraatanii kan qabu coomaa kan dhabeef immoo gargaaraa dhugaa maatii wajjin shiroo waliin nyaatanii yoo dabarsan hedduu kanatti toludha. Egaa dhugaatti namatti dhagahama gisee kana keessa namaatti eenyu yoo maatii ofiitti yaadee dhiphatu. Maatiin ofiillee osoo dhalli qonna bira jiraattee jira. Isaanitti illee hin dhagahama. Keessumaa guyyaa ayyaana gaafa maatii walitti dacha'ee nyaata nyaatu osuma taphatanuu kolfanuyyuu haadhas ta'uu abbaas keessa isaaniitti nu yaadatu. Maaliif nus achi keessaa gahee qabna waan ta'eef. Egaa waan hundaafuu inni guddaan akkuma jire akkuma jirtanitti nagaa qabaachuu keessanii. Egaa kan carraa argattanii hiriyoottan keessa wajjin illee asumatti illee beekamaa keessatti illee argattanii hiriyoota keessa wajjin dabarsitanii kunuyyuu waan tokko bara gammaddanii isiniin jira. Kan immoo akkuma kan koo madaamii keessa ooltanis immoo bara gammaddanii isiniin jira. Hundumti keessan baga geessanii guyyaatti gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti du'amu eegee kanaan isiniin jira. Egaa waaqayyo haala hunda keessattuu isin gargaaree fi deddeebi'ee galanni haa ta'u isiniin jecha. Viidiyoo gabaabduu kanaan isiniif qopheessee baguma geessan kan isiniin jiru baga gammaddan kan jiru idil addunyaa kanarratti kan argamtu irra deebi'ee hordoftoota amantaa kiristaanaa kan ta'an ayyaanni kun ayyaana guddaa ayyaana kabajamaa
Soomee kan waggaatti yeroo tokko qofa kan dhufu uummanni hordoftoota amantaa kiristaanaa kan ta'an hawwiidhaan kan eeggatanidha. Ayyaana kabajamaaf jaalatamaa ayyaana sooma hiikaatiin baga geessanii baga walumaan nu keenyan isiniin jira. Egaa viidiyoo gabaabaa kana hojjedhee guyyaa biraa immoo sagantaa birootiin haga walitti deebinutti lafuma jirtanitti fayyaa nagaa waaqayyo isin haa eebbisu. Eebbifamaan isin jira, guddaan isin jaaladha, guddaan isin kabajaa. Galatoomaa. Bye. Yesus doa ke Masih doa ke Yesus doa ke Masih doa ke Amin, amin, amin. Amin, amin. Amin, amin, amin. Amin, amin.